Eegali. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan, obboleetti, kabajamtoota daawwattoota viidiyoo kanaadha. Kana yeroo gabaabaa kana keessa isiniif dabarsuu yaale jecha Ali ibn Abi Xaalib sahaabaa radiyallahu anhu. Innis maal inni? Da'a sirraka bayna ithnain, iccitii kan kee waa lama gidduutti dhiisi. Inni duraadha, iccitii kan kee nafsaka wa rabbaka, ofumaa kan keeti waan iccitii jette ofumaa qabadhu. Nama tokkotti dabarsitee kaatee iccitii jechuu hin dandeessu. Maafi sirri taata samaa akkuma jedhamu, iccitiin garaa lafa samaa'ii kana jalatti iccitiin hin jiru. Inni lammaffaa, atiif rabbi qofti waan iccitii jette, atiif rabbi ol beeki. Waan iccitii atumtinu ofumaa qofatti qabadhu malee. Kana inni lammaffaan, waa lamarraa hin sodaatini jedhan. Inni tokko, rizqii keetiif du'a hin sodaatin. Rizqii kan kee rabbiin gaafa si uumu waadaa si seene, natu si nyaachisaa jedhe. Kanaafuu hin sodaatin. Ati har'a sababuma geessisi, carraaqi, dalagi malee waa rizqii kan keetii hin yaaddain. Rabbiin waan nyaattu dhabdee sababaa saniini sin ajjeesu maalin jedhu, rabbiin garuma fedheen si razzaqa, si nyaachisa. Inni kan du'a sillee hin sodaatin. Kan namni sodaatu du'a, kan hin oolamne du'a jedhan. Namni du'uu kana hin beeka namni martuu, garuu namni martuu kan inni hin beekne maan guyyaa du'uu hin beekne malee akka du'u ilmi namaa martuu hin beekaa jedhan. Yoo rakkoon si mudatte, rakkoo irratti, musiibaa fatanaa irratti waa lamaan of gargaarsisii jedhu. Lamaan suni maali? Obsaaf salaataan of gargaarsisii jedhu. Kanaaf yoo rakkoon nu mudatte obsaaf salaataani of haa gargaarsifannu. Waa lama immoo namatti yaani hin yaadatinii jedhan, waa lama. Inni tokkoffaan, tola namni tola namatti olte tokko hin yaadatin. Akkas namaa godhe, akkas namaa godhe, akkas nama gargaare, akkas nama saddaqadheette, tola namatti olte hin yaadatin. Inni kaan, hamtuu namni sitti oole hin yaadatin. Maaliif? Hamtuu namni sitti oole haga yaadatteen namicha sanaan jibbiinsatu jabaataa waan deemuufi kana lamaan hin yaadatinii. Tola namatti ooltee fi hamtuu namni sitti oole hin yaadatin jedhanii. Waan na dhaggeeffattaniif kabajooma ulfaadhaan isin jedha. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum.